Gammachuudhaan dhufe, alhamdulillahi rabbil alamin. Obboleessa keenya kana baga gammadde, congratulation sin jedheen jira. Alhamdulillahi rabbil alamin, gammachuun tee gammachuu teenna. Har'ammootuyyuu akkasuma haadha isaa, abbaa isaa, maatiidhaan, akkasuma warroota isaa wajjin bakka kana ga'anii qarqaaranii jabeessanii, baga gammadda jedhaani. Obboleessi keenya kun nama gaarii, nama jabaa, barumsa isaati irratti sadarkaa qabachuudhaan dhugaa eebbisiisamee jira jechuudha. Alhamdulillah, rabbiin galanaa gahu. Nuti illee baay'ee gammadne, atis baga gammaddee. Isin jechuu barbaada. Shama harka fuuna jira jirtu, akkam nagaa keessanii, fayyaa keessanii jecha? Analee nagaa koota, alhamdulillah, galata rabbii. Asumaan maaliif viidiyoo kana yookaan jettan ta'e, asumaan warroonni chaanaalii kiyyallee gammachuu tiyya. Ani baay'een gammadee jira dhugaa. Mucaan kuni nama gaariidha, nama jabaadha. Jechuun yeroo tokko tokko namni hamilee sii ta'a, namni jechuun si jajjabeessa, humna siif ta'a. Jechuun barbaade, asumaan isinillee du'aa akka gootanii fi gammachuun isaa akka addaan hin cinne. Jabaan yookiin immoo biyya isaatii fi biyyas bulchuu danda'a, hin beekamu. Maaliif, namni sammuun bilchaataa tokko biyya isaatis bulchuu danda'a. Namni sammuun dhibbaa ufuma duuba deema, namni sammuun guddaa immoo ufuma duratti deema malee uf duuba hin deebi'u jechuun. Maaf hamma maaliif viidiyoo kana sababiin ani badellee tokko kanumaaf isin hagalu jedheetiniin nurraan hojjanne ka jedhu yaada akkasii san qabadhe. Alhamdulillah rabbil alamin, obboleessa keenya kuni baay'ee nu gammachiise, nuti illee baay'ee itti gammannee jira. Dhugaa dubbachuuf baay'ee itti gammanne. Maatiin kana caalaa gammada kan nuti, nutis jechuun firoottan isaa, nutis baay'ee gammanne, innis baay'ee gammade. Baga gammadee, malee gammachuun kee addaan hin citini. Akkasuma roonni chaanaalii kiyyaa mootuyyuu du'aa godhaa fi isinin jechuu barbaada. Maaliif, namoota muraasa keessa yookiin tokko yookiin lama qeebalamuu dandeetti. Akkasuma isinin jechuu barbaada, obboloota koo, viidiyoo tana wanniin asirratti maxxanseef anaafis yaadannoo obboleessa keenyaa kuni asirra naaf haa ta'u. Maaliif gadi hin dhiisne? Silaa guyyaa san viidiyoo bareeda waraabaan ture, haalli hin mijanne waan ta'eef sanumaaf natti hin tolle malee, silaa viidiyoo bareeda waraabee akkasitti gadi dhiisee sadarkaa sadarkaadhaan baay'ee bareeda ture. Alhamdulillah rabbil alamin, hunda caalayyuu inni gammadee bakka kana ga'uudha. Isinillee asumaan du'aa naa godhaa fi ammallee jabaadhu. Ammallee namni baratu tokko barumsi isaa hamma jiru dhumatu. Namatu akkas jedhee ture. Gara barumsa idilee kanarratti namni baay'inaan barata, gara diinii rabbii kanarratti hoo maaliif hin barannee jedhee dubbate. Mucaan lachuu qaba. Maaliif, mucaan lachuu qaba, lachuu ka qabu diinillee qaba, barumsallee qaba, lachinuun qaba. Lachinuu du'aayii godhaaf jechuuf isinii jedhama, isinii haa gadhu. Nama santu akkas jennaani dubbii yaadadhe beektanii, du'aayii keessatti jedheefi du'aayii godhaaf isinii jechuu barbaada. Du'aayiin keessa waatu jira. Kanuma obboleettii kiyyaa du'aayii godhaa fi koomantii teessan laalee yoo isin na gammachiistan koomantii teessan irratti isin hojjedha, innillee isin hordofa, in arga waan ta'eef in arga. Kana isin jechuu barbaada. Viidiyoo keessuma irratti dhaaba, hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.